guyyoota torbaan ji'oota keessatti galii akka kanaa kan akkasii hojjechuu ni barbaaddu. Akkam jirtu nagaa keessanii an obboleessa keessan hundeessaadha. Maarreen yeroo boqonnaa kootti hojjechuudhaan galii bifa kana argachuu danda'ee jira. Karaalee baankii daldala Itoophiyaa fi baankilee Itoophiyaa keessatti karaa amansiisaa ta'een baafachuu ni dandeessu. Maarree isinis wanta sadi qofa guuttanii yeroo keessanitti fayyadamtanii hojjechuu ni barbaaddu. Wantoonni sadiin isin guutuu qabdan tokkoffaa neetworkii gahaadha, lammaffaa immoo bilbilaa fi sadaffaan immoo yeroo gaarii qabaachuudha. Yeroo kana itti fayyadamuudhaan yeroo boqonnaa keessaniif haala salphaa ta'een hojjechuu ni dandeessu. Leenjii isaatii fi koorsii isaa haala gahaa ta'een fudhattanii hojjechuu yoo barbaadan ta'e bilbila koo as jalatti meenshin godhee jira. Karaa teelegiraamiitiin koottaati hayinaan jedha. Koottaa waliin hojjennu isinin jedha. yeroo gaarii ቀን በወርና በሳምንት እንደዚህ አይነት ክፍያ ማግኘት ትፈልጋላችሁ? መልካም እንግዳውስ ኑ ተከተሉኝ። ሰላም ጋሻው እባላለሁ። በትርፍ ሰዓቴ ያለምንም ኢንቨስትመንት በኔትወርክ ማርኬቲንግ እየሰራው እንደነዚህ አይነት የተሻሉ ክፍያዎችን ማግኘት ይያለሁ። እናንተም እንደዚህ መስራት ከፈለጋችሁ የሚያስፈልጉት ሶስት ነገሮች ብቻ ነው። ስራው አስተማማኝ፣ ጋራንትድ፣ ኢንተርናሽናል እና በዶላር ነው የሚከፍለው። በኢትዮጵያ ባንኮች በፈለጋችሁ ጊዜ ዊዝድሮ ማድረግ የምትችሉት ስራ ነው። የሚያስፈልጋችሁ ሶስት ነገር ብቻ፣ እሱም ስልክ፣ ጊዜና ኢንተርኔት። ጊዜ ፉል ታይም ፓርት ታይም መስራት ትችላላችሁ። ስለዚህ ስራ ሙሉ ኮርስ እና ስልጠና ወስዳችሁ መስራት የምትፈልጉ ካላችሁ እነዚህ ሶስት ነገሮችን አሟልታችሁ ቴሌግራም ስልኬ ቴሌግራም ባዮ ላይ ያለ ኮንታክት አድርጉኝ። ይመቻችሁ።